Yaa birriin qabduumi. No birriin qabduumi. Akkasii mire tole ana akka falaati gattaa yaa maal fedhe? Ana akka falaa taa'e. As kennaa mu baas ti baasa maal? Ana akka falaa taa'e. Ana dhiqannee dhufne. Bishaan dhiqannee. Akka kamiin birrii harkaa qabu? Aboo maallaqa nakki shabaa soo jira. Fidaas. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jiruu jirtu hordoftoota keenya akkam jirtan? Jirtu baga jiraattan gaa kunoo asiin nu ga'e gaa rabbi galanni isaa ga'u isinillee baga naa jiraattan baga naa eedan isinii jecha maal qabattee nu dhufte jechuun keessanillee hin oolamu gaa. Kanaaf gaa har'a wanni qabadhe isin dhufe bitachuu yuutubaa sabeeffachuudhaan gaa hiriyoota kiyya affeereetiin ture. Affeerraa yuutubaa sanirratti piraankii ajaa'ibaa kana hiriyoota kiyya sanirratti dalageetiin ture. Piraankii sunis maal yoo keeyyattan taate gaa akkuma beekamu gaa namni gaa yoo nama affeereetiin jedhu gaa waa hunda jaayiza godhateetiin gaa akkasitti nama affeera. Hayyee waan affeerraan sun qabu gaa guutuu hoteela inshaallah hoteelli suni hoteela guddaa wayiiti hoteela san qabannee waa hunda jaayiza goonee nyaanni dhugaatiin wanni silaa barbaachisu hundi jaayiza ta'ee jedhe gaa dhufanii hiriyoonni keellee irra gatta'anii eega gaa isaan nyaatanii dhuganii kolfanii gammadaniitiin jedhan booda callisee illee siiriyees ta'eetuma gaa in kafallee yoo kafaltan kafalaa akkamitti baatan jedheetiin akkasitti gaggam jedheetum calliseetum akkas jara hundaa qabe kun fiigicha kun hin fiige akkuma isiniin jedhe kun hin fiige kun immootu rifatanii kun bakkuma jiru of wallaale kun immoo ni lola akkamitti nu affeertee kafali nuun jetti jedhanii kaloolillee ima jira. Gamanumaan gara viidiyootti isin dabarsa. Isin hin galle malee hin kafalamne yaa Abdi. Habiibii kiyya. Annaa feetee naan as dhufe. Wallaahi fiigichaan darajaa kana gabbuu asii iyyuu hin beeku wallaahi. Waan akkana Anillee qabu affeeramnaan dhufe. Dhaagaa bahee jira. Maaltu nan ga'e? Naa koottee kafalaa. Aarii isatti illee beera. Wali lola dhabba. Wali lola dhabba. Duuba eenyu kafala? Waliin buufnee kafala? Akkisin jedhe. Iddoo kana namni yoo miidhe. Si. Namni No no no. Bakka kana namni telefoona dawwalee asii koottaadha affeerra qaba jedhee si moo abdi. Moo nuyi. Suni anuma. Asii mire. Kanaafuu warri jalqaba yeroo nyaanni dhiyaatu dhageeffadhu siima. Siima dhageenyaa tumur. Warri dura yeroo nyaanni jalqaba dhiyaatu irraa jalqaba irraa eegalee wannaa jedhe. Wali buuftanii kafaluu. Ana immoo nyaata isii walakkaan geettanii dhufe dhageeffadhu. Nyaata isii walakkaan geettanii dhufe. Ara nyaadhee garaan quufne. Isinummaa kafalaan ana gara Tamam koy anillee la wa wa. La safaa miti anillee. La la la. Fideen dhufne maallaqa. Dhageeffadhu hatta asii miti anuu mudawwara godhee dhufe fideen dhufne. Maallaqa fideen Mana fichaanii dhageeffadhu. La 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 wanni akkas hin jiru. Harka dhiqadhee La la la. La la mana fichaanii. La dhugaan banaal. Wai. Abdi. Anillee qabu taagaa tanaan bahee jira. Abdi. Abdi. La mana fichaanii dhageeffadhu. Duuba eenyu kafalchiisuu danda'a? Kalaas eenyu kafala ree? Safaatti hin jirre. La wanni akkas La Amma mana fichaanii dhageeffadhu. La wanni tokkichi nuti. Kalaas isin hunduu kafalte ana kafalaati. Kaameeraa lafa Yaa taa'e ol deebita. La tamam koy. La ana kafalaati jedhe. Abdi. Abdi. Yaa birriin qabduumi. No birriin qabduumi. Fideen dhufne maallaqa. Akkasii mire tole ana kafalaati gattaa yaa maal fedhe? Ana akka falaa taa'e. As kennaa mu baas ti baasa maal? Ana akka falaa taa'e. Ana dhiqannee dhufne. La. Bishaan dhiqannee. Akka kamiin birrii harkaa qabu? Aboo maallaqa nakki shabaa soo jira. Fidaas. Yaa maallaqni ni jiraati gattaa. Akkasii miti ana kafalee dhufa. Kalaas harka dhiqatanii arganii ree? Taa'e. Ana akka falaa gattee. Bakka keessa deebi'an. Keessa ni. Achi. Achi dhageenya. Maallaqa dhiqannee. Ana yoo maallaqa fideen dhufne Maallaqa tamam ana kafalaa sin jedhee maal fedhe? Salphata. Ana kafalaa sin jedhee salphate. La Isin hundi taati harka dhiqadhee dhufe ana kafala maallaqa. Waasin jedhanii saanii naadhiisisanii maala? La amma mana fichaanii. Eebbi dhaqa eebbi dhaqa si maallaqa si inni bira deemtu dhiqannee deemina. Aboon akkana ta'a. Dhiqannee jechaa naa qabu. Duraanis gaasiin maa fedhe gaara La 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 aariin ana kafala waa takka yaadin. As kotta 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 mee. Kotta ee. Tole gaa hordoftoota keenya gaa akkuma ilaaltanii gartan gaa kun waliin dachaane nyaannillee akkana nyaatame ijoolleen immoo gaa kun kanatti osoo kaameera arganuu na jalaa dheessanii nyaanni dura kafalame beektanii biyya kanatti yookaan hoteela kana keessatti nyaata dura kafalaniiti eegas nyaanni nama dhiyaata. Ijoolleen gaa akkasitti kadhadheetiin ol deebise kun amma anni shawwate malee maalleen dura kafalame waan ta'eef mee jaraan maa fiida mee maaltu sin ari? Nu wanni fiineef an garuu gama kiyya wanni fiige jara kaawwanii hin beeku. Dhugaa dubbachuudha namni jalqaba Nyaata kootu affeerraa akkana guyyaarraa iddoo akkanaatti bakka akkanaatti affeerraa akkana qaba. Waan akkanaa isin affeeruu edaa koota adaa misaa nu biraa nyaatani jedhee nama affeeree ka'eeti. Akkamitti as dhufee ammaala kan qabu birri kafalaa maali. Kana hojii anan ammoo isinii nyaata wal kan geettanii dhufe nyaata kee nyaadhee garaan quufne. Booda ammoo akkamitti birri kafalaan sanuma maallaqa illee keessan qabu. Booda osoo akka isaa namni abbaa yookaan namichi illee shorxaa nu fidee sodaadhee toon baqate malee an biraatiin. Maal osoo isaanii na dhiisanii akkana dhiisanii. Dhimmo aadii dhiiqillee rakkoo qabu adabbiyyee. Dhugaa dubbachuudhaafi riyaala takka keessaan qabu ani biyya kana akkuma maxxansa Itoophiyaa san se'ee dheesse waan birri hin qabnee fi shorxaa dheesse akkuma biyya keenyaa san se'e. Abdeetee hoo? An dhugaa dubbachuudhaaf birrii mata ballean dhugaa dubbachuu. Ofii achi mana kiyyarraa na waamtee na fiddee sa'aatii narraa dabarsitee qadaa ammaan tana nyaannee kaaneeti ammallee lammata kafalii naan yoo jettu kaameraallee argaara an kaameraa sun na keessaa luqqaate. Asiin dura imaarii waliin mana nyaataa dhannee imaar nyaata nuu bitee imaar nyaata nuu bitee jechaadha. Maxaam rimaas ka jedhamutu jira jechaadha resturaansi sanii. Nyaata nuu bitee birrii kiisaan qabu adaannii. Dhugamaan achi dhiisee dhufee beekaa na bichisiisuuf dhufee hin beeku ani nyaata ajaa'ibaa kana nu xalabee nyaannee dirgin goonee erga finneeti. Namuma bira dhaabatee tumaan hee badaabboo hee badaabboo jedhaan booda maallaqa guddaa kafalee bahe. Kunillee sanuma ka jedhu ani santu mataa keessa na dhufe. Fiigichumaan kutu ani yaadni kiyya dhugaa sitti baase. Rabbi si baase ati hoo dachaas. Ani hogguma duraan sanuu kophee kaadhanii jabeeffadhanii taa'u jira beekte. Fiigumoo. Hayya egaa nyaadhee kuufeete kaawlii maaliin godhadhan isaan kaanaan hangumaan duraan xiqqishoo isaan irratti abdii godhee isaan tokkumnaan firaanis yaadni biraan aseenuu. Maarree osoo dhugaa taatellee argitanii isaanii na dhiisiftan jala. Adabbiyyee jira akkamitti mana dawwaltee nama yaamtee birri kafalaan maali waan takkaan agarra. Amma tanaafuu maaltu isin dhagame mee? Dhibbarraa takka sii kennee. Yaa kee awwal hin dhagame kaamera piraankii yaani kaamera illee argu jira beeti. Uummanni kun gurbaan kun akkamuma godhaa jedheeti. Yaada baay'ee sammuu kee keessa na seene kanaafuu meeshaa keeti eebba keessa takka si kennee jiran qaba. Takka qofa. Karaa malee. Isin lachuu bar takka takka naa kennate maal wal mari'attanii? An garuu waan si kenne waan si Waan sii kenne. kennineef qabna. Yallaa isin haa ta'u. Abdeetee hoo? An amma waa'ee kanaa nan gaafatina dhugaa dubbachuuf rifannoon na keessaa malee. Ani waa'ee mallaqa kiyyaa malee waa'een keenya na yaachisee dhugaa dubbachuuf. Dhimmu kiyyaa akkuma qabdu. Kanaaf gaa hordoftoota keenya kun akkuma argitan kanatti gaa shawwadiin ani isaan shawwade inshaallah akkan isin gamma akka isin gammachiisu abdiin qaba. Mee viidiyoo sanarraa maal bartan yookaan maal agartani maaltu isinitti tolee maaltu isin gammachiise yookaan immoo maaltu isin kofalchiise. Viidiyoon gaa kun akkasi jirti akkuma argitan sanii. Ajiin faa keessattuu akka itti darajaa irratti akka itti kofu ka'e argitanii mire. Yaadni akkanaa kun hedduu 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 fiilmillee irraa dalagame diraamaanis irraa dalagame waan akka koomeediitti illee irraa dalagamee jira waan ta'eef anis gaa akkasi jara ijoollee teenya kun akkan godhe argitanii gaafa tokko anillee waan akkanaa kun na mudatee ture si hoo maaltu si mudatee hoo jettan ta'e mucaa saahiba kiyyaa tokko jira baay'ee walitti galannaa akka ajaa'ibaa kana wal jaalanna magaalaa dheedhee akkasi gaa wal affeerraa beetanii warra jalaa maallaqa hanneefaa anaaf inni kun baay'ee wal jaalanna waliin guddannillee waan ta'eef ani akkan ani maallaqa harkaa qabu argeera inni inni garuu harkaa qabaatu qabaachuu baatu ani hin beeku wallaahi rabbitu beeka. Yaa'inati biyya keenyaa sana akkasi yaa'inati san nu ajajee nyaannee dabalchiisne ammallee dabalchiifnee ima nyaanne beektani hanga quufnutti nyaanni magaalaa sun beektani yeroo sanitti yeroo san ni mi'a akka ajaa'iba kanatti nama mi'aa waan ta'eef nyaatteefi khalaas kafalii jedhaan jedhe kafalii naan jedhee achumatti na dhiisee na jalaa bade amma amma seenaa jedhee achumaan kutee ol na gara galchanii gara na galchanii akkasii na fattashanii yoo dhaban dhabanii jennaan akkasuma gurra na qabanii gara kushiinatti na oofan. Dhugaadha kun seenaa dhugaati waan waan narra ga'een isinitti himu jira dhugaatti. Saniif inni waan akkanaa kana ijoollee irratti illee dalage meeshaa dila kana dhugumatti takka meeshaa dhiqee hin beeku waallee waan godhu hin beeku meeshaa dila kana akka na jala gadi kaanii meeshaa kana akkaataa ani itti dhiqu agarsiisanii akkuma godhu godhee gaa meeshaa san dhiqee yoo ani meeshaa fixee hin jedhu deemina jedhee hudduu keessa na dhiite. Inni immoo haga ani meeshaa dhiqu kana bakkuma takka na dhokatee hanga na ciibootti taa'ee na eega. Dhugaatti mucaa sana akka ajaa'ibatti hin jaaladha. Hiriyaan kun yoo waliin guddattee jirte beektee waan feetelee yoo wal goote homaa walitti hin aarru. Akkasitti halkan kaanee galle isiniin jedha. Waan akkanattu na mudate isin oomee namni waan akkanaa mudate yoo jiraate mudannaan kun yoo maal fakkaata? Yoo ka wanni akkanaa isin qunnamu ta'e comment jarannaa barreessaa, yaadni nu barreessaa. Inshaallah yaadni kun isinitti tola jedheetiin abdadha. Kanaafuu gaa amma gaammoo garii sagantaan itti dabarruutti gaa gara eebba YouTube biteettiin dabarra.